Akkam jirtu hordoftoota keenya sagantaa keenya eegalleeti kan jirru marii keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu dhimma miidiyaa Itoophiyaa keessaa fi haala siyaasa biyyattii keessaa irratti marii ni gaggeessina. Keessumootas qabanneeti kan dhiyaannee jiru. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamuusaa dhagayeetiin booddee biyyattii keessatti bakkeewwan garaagaraa keessumaa Oromiyaa keessatti hokkarri garaagaraa ka'ee ture. Kana hordofees namootni 4,700 ol ta'an to'annoo jala ooluu isaanii mootummaan Itoophiyaa beeksiseeti kan ture torban dura jechuudha. Egaa sanneen hordofee immoo tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhatamanis ni jiru. Namoota siyaasaa dabalatee namootni garaagaraa akka hidhamanis ibsamaa tureera. Namoota siyaasaa bebbeekamoo dabalatee jechuudha. Miidiyaa biyyattii keessaatii kan beekamu gama dhuunfaatiin jechuudha. OMNs akkasuma hokkara kana hordofee cufamuusaa ibsamee ture. Kanneenii fi kanneen biroo kaasnee irratti marii ni taasisna. Har'a keessummaan qabadhee dhiyaadhee jiru Seenaa jimjimo biyya Ameerikaa magaalaa Chicaagoo irraati. Isheen falmituu mirga namoomaa fi akkasumas gama siyaasaatiin immoo ogeettii saayinsii siyaasaati. Hojiiwwan garaagaraa keessattis akka hirmaataa turte ni beekama. Gama biraatiin keessummaan keenya lammaffaan gama miidiyaatiin irratti waliin haasofnu immoo obbo Qajeelaa Qannaa United Kingdom magaalaa London irraati kan isiniif afeerree jiru. Baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya Seenaa fi obbo Qajeelaan. Galatoomin jedha. Hayyee tole marii keenya haa eegalluutii aadde Seenaa irraati kan hin jalqabu. Itoophiyaa keessatti ergaa Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamuusaa dhaga'amee booda hokkarri yookaan mormiin garaagaraa dhaga'amaadha kan ture biyya alaallee dabalatee jechuudha. Kana hordofee mootummaan Itoophiyaa tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhataadha kan ture. Namoota baay'een hidhamaniiti kan isaan jirani. Kuni siyaasa biyyattii garamitti geessaa otoo asirraatii eegalle akkamitti ilaalteeti? Galatoomii gabaabinaan olaaltee jettee orgaa rakkoon du'iinsi Haacaaluu mudateen booda karattiin biyyattii sun deemaa jirtu karaa makalee irra turte sabaaf sablammii irratti namni akka malee gubataa waan dhufe guyyaa guyyaarraa ji'a wannaan hammaataa dhufetu wannan an akka nam tokkootitti mootummaa adda addaa wajjin tenshiniin jiru tenshiniin etnikiin jiru gochaa mootummas qabatee gochaa adda addaa qabatee sabaaf sablammii hedduu kan jiru kun gubataa aadaa namni garaan keessa gubataa dhufeetiin amma Haacaaluu irratti dhoohe du'iinsa Haacaaluu hayyuu nama mararuu hayyuu nama jaalatamaallee haa ta'u it was just a tipping point ilaa carraa ta'ee uummanni bokokee aareetiin kan dhoohe Haacaaluu kan dhumaatti kan oole so akkanatti ilaalutti amma dhoohee jira wanni marti addunyaanis ni beekti nutillee ni beekna akkasumas mootummaa fi sabaaf sablammii ni beekti rakkoon biyya Itoophiyaa rakkoo Oromoodha rakkoon Oromoo immoo Itoophiyaadha kanaafiyyuu rakkoon kunniin lamaanii dhooheetiin amma we at the point bakki nu jirru bakka murtii guddaa jiru jechuudha adeemsa biyyattii sanii akkasumas immoo adeemsa gaaffilee Oromootiif illee kan jedhu iddoo keessa jiran jedha gabaabinatti. Tole galatoomii rakkoon kun ajjechaa Haacaaluutiin booddee akka dho'eedha kan nuutiif kaaste Itoophiyaa keessatti garuu waggoota lamaan darban keessa jijjiiramni garaagaraa akka dhufeeru gama mootummaatiinis gama idil addunyaatiinis himamaadha kan inni ture. Rakkoon addatti hin hiikamne akka ogeettii tokkootti maal jetteeti kan yaaddu Itoophiyaa keessatti gama siyaasaatiin keessumaa? Yes, gaaffii bareedaadha. Gaaffii kana mootummaa wajjin wannan haasofnu waan ta'eef muummichi ministeeraa akka jirtuun paartiin of jijjiirtee ODP taatee aangootti kan hin dhuftee fi keessattuu gaaffii qeerroon Oromoo dhiyeessee jedhe. Gaaffii saniin dhiibbaa saniin hacuuccaa saniin as bahaniitiin dhiifama gaafatanii kan dabree fi adeemsa keenya ni sirreessina. Dimokiraasiin ni finna yeroo ce'imsaa kanaaf waggaa lamaan kana isin ceesisne uummanni Itoophiyaa uummanni Oromoo kan jara bulchuu ni fila kan jedhu waadaa akkasiitiin as dhufanii jedhan jechuudha. Haa ta'u malee ji'oota murtaa'an boodatti waadaan sun of duuba deebi'ee agarta. Waadota kalee kenni qabatan keessa kamtuu jira oolee kamtuu jira oolee ta'e harki guddaan harki 80-90 olii hin oolle hojii irratti yoo gaaffii afaanis ta'ee waa'ee gaaffii lafas ta'ee waa'ee ofiin bulchiinsa ta'ee waa'ee Oromummaa national identity irratti ta'ee waa'ee federalizimii ta'ee sunoton deebifamini ajandaan biraa satta'ee jedhee paartiin gaafuma nu achi jirru
waggaa lamayyuu hin kenne paartiin ODP dhalatee jedhee yeroo gabaabaa keessatti waggaa tokko godhatte immoo paartiin biraa dhalatee jedhee paartiin sun kan dhalate ammoo gaaffilee uummata Oromoo deebisuyyuu tasuma hin danda'u because koorii isaa keessatti gaaffiin isaa tokkummaa Itoophiyaa fi sirna durii waan deebisuu unitary systemii fi waan deemu waan fakkaatuuf so gaaffiin jarri itti waada seentee dhufte akkasumatti hafee ajandaa biraatti fudhatame so kan akka ilaalcha kiyyaatitti actually akkuma addunyaan jettutu namni nu argee jedha du'iinsa caalaa qotoo hin ta'in gubatiinsa gaaffileen kalee ka'an suni tasumaan tasatti hin deebine gaaffii paartiitti gad deebisuun sun dogongora natti fakkaata nan dhagaa kan mootummaan dubbatu gaaffiin Oromoo amma gaaffii aangoo yookiin kan paartiitti miti gaaffiin Oromoo gaaffii hundee ka ta'e ammallee hin deebine Oromiyaan eenyuun bulti kan jedhu ammallee ifaa miti. Hayyee tole gara obbo Qajeelaatti hin deebi'aati. Miidiyaalee cufaman keessaa OMN isa tokko. Akka ogeessa miidiyaa tokkotti OMN akka cufamuutiif sababa bu'uuraa ta'a yookaan miidiyaalee kaan irraatii adda ta'e koontentii yookaan qabiyyee kanaaf sadaqabsiisu hojjetaa tureeraa akkamitti madaaltu akkamitti gulaaltu ofii keessan? Galatoomii ani gaa baay'ee ulfaataadha yoo qorachuun barbaachise dudduubatti deebi'anii waan baay'ee ilaaluu gaafata. Miidiyaan hundumtuu walii galatti jechuudha calaqqeedhuma siyaasa biyya sanaati miidiyaan akka nu hubadhutti. Miidiyaan tokko kophaatti waan adda ta'e kan hojjetu hin qabu. Miidiyaan OMN kanneen tarii kan mootummaan hoogganuu fi kan dhuunfaadhaan dhaabbatanii garagarteen tarii hooggansaan garagarteen yoo jiraate malee yookaan editoriaalii gulaallii bulchiinsa gulaallii tanaatiin garagarteen yoo jiraate malee OMN addatti wanni inni hojjetaa jiru hin jiru. Wanuma wal fakkaatu warri kaanillee hojjetaa jiru kan mootummaallee hojjetaa jira. Even kanumti OMN eega hojjetee booda waanuma OMN irratti tarii kanaa laata rakkoo kan fide jedhamee namoonni akka yaadan yookaan akka xiinxalan nama taasisu miidiyaadhuma mootummaadhaan deeggaramu irratti illee yeroo darbu argaa jirra. Garuu maalinni taatee guyyaa sana Hacaaluu wajjin wal qabatuun walitti hidhataa jedhan egaa qorannoon fuulduratti kan gadi baasu ta'ee tarii yoo taatee sanaan wal qabata ta'e sagantaa sanatti cufama malee miidiyaan sun walii galatti cufamu waan hordofsiisu natti hin fakkaatu. Cufamus immoo mana murtiitti dhiyaatee seeraan gaafatamee manni murtii irratti murteesseetu cufama malee mootummaan akkanumaan naqee balbala isaa cufuu kan jedhu kana ija seeraati warri seeraa maal akka jedhan hin beeku garuu biyyoota kan biraa keessatti kan argine biyyoota miidiyaan akkasitti cufaman kan biraa keessatti kan hubanne mana murtiitti dhiyaatee himatamee adeemsa sana keessa darbee haa cufamu murtaa'eeti cufama. Inni kun garuu akkanumaan jarjartiitiin tarkaanfii jarjartiitiin yaaddoo biyya irratti waa fidaa ta'e irraa kan ka'e waan godhan natti fakkaata. Tole. Gaaffiif deebii Hacaaluu Hundeessaa OMN irratti taasisee keessaa kutamee hafeera jedhamu sun tarii ajjechaa isaa wajjiniitiin wanta walitti fiduu qabaa waan argisiisu ni qabaa fakkeenyaaf ergasii darbeeti kan ture miidiyaa mootummaa ETV irratti ergasii hordoftee yoo jiraate gara sanatti kan geessu yookaan gaaffiif deebii Hacaaluun OMN irratti taasisee ajjechaa yookaan du'a isaa wajjiniitiin wantoonni walitti fidan yookaan wal qabatan yookaan gahee miidiyichaa achi keessatti ni mul'ata akkamitti ilaalta? Egaa miidiyaadhuma qofa waanuma miidiyaa irratti ilaale qofaan yoo madaalee dubbadhee wanni Hacaaluun dubbate kan keessaa cite jedhanii irra deebi'anii agarsiisan suni akkatti abbaan alangaa ibse sanatti miti kan calaqqise. Ilaaleera miidiyaa adda addaa irra kan miidiyaa hawaasaa irratti deemaa jiru ilaaleera. Kan mootummaa irrattis kan darbe argeera. Hacaaluu kan inni jedhu abalutu sin ajjeesa jedhee natti dhaadate jedhee waan dubbate hin qabu. Garuu si ajjeesuuti biyyaa bahi qellem Wallaggaa fi Wallaggaa Arfan irraa natti bilbilanii si ajjeesu namni si ajjeesu beekamu biyyaa bahi si dhabuun barbaannu naan jedhanii jedhe. Egaa eenyudha kan si ajjeesu jedhee gaazexeessaan sun gadi qotee gaafachuun tarii akka ogummaatti waan nu hubadhu jira isa booddee ilaaluun hin danda'ama. Eenyudha kan si ajjeesu eenyu kan sitti dhaadatu yoollee Hacaaluun dubbachuuf waakkate kun dhimma lubbuu namaa hambisuutis dhimma nageenya biyyaa wajjinis wal qabatu
dhimma walitti bu'insa biraallee hordofsiisu waan ta'eef eenyu dubbadhu asitti baasii mootummaan illee gargaarsa si gochuu qabaa nullee si protect si gochuu yookaan wanni kun akka sirra hin geenye waan gochuu ogummaa keenyaan gochuu dandeenyu gochuu qabna jedhanii further amma ogummaa keessatti baay'ee dhummitaa lubbuu namaa yookaan miidhaa namaa xiqqeessuu yookaan wantoota gaggaarii immoo namarraa barachuu danda'u dhaamsa dabarsuudha waan ta'eef inni kun hin gaafatamne gaaffii tokko ta'e garuu Hacaaluun Abaluutu natti bilbilee sin ajjeesa jedhe kan jedhuun kan dubbate akka abbaan alangaa ibsetti achirratti nagarre. Tole. Adde Seenaa tarkaanfii mootummaan Itoophiyaa amma fudhate haalicha tasgabbeessuutiif jecha intarneetiin biyyattii keessaa cufamee guyyaa kaleessaa sa'a boodadha. Bakkeewwan tokko keessumaa magaalaa Finfinneetti kan deebi'u eegalee gama odeeffannootiin hedduunsaa wanti beekamu bal'inaatiin hin turre ibsa mootummaan karaa miidiyaa mootummaa kennaa ture irraatiin kan hafe namoonni hidhamaa turanii tarkaanfiin keessumaa hidhaa wajjin wal qabatee miseensota paartilee garaagaraa irratti raawwate ni jira. Kanneen himatan keessaa kan akka ABO, kan akka KFO paartilee gurguddoo Oromiyaa keessaa socho'aa turan keessaatii isaan kunneen kanneen eeramanidha. Kuni siyaasa biyyattii tasgabbeessuu ni danda'a. Paartileen kunneen akka isaan callisan ni taasisaa dimokiraasii biyyattiin jalqabde yookaan jijjiiramni gama kanaan dhufuu qaba jedhamee abdatame wajjinoo akkamitti ilaalta? Gaaffii sadii sun walitti hidhatee jedha dimokiraasii irratti akkamitti ilaalta paartilee ni calqisiisaa yookiin intarneetii jettee mee walumatti qabnee olaallee jenne kar tokkoon sagalee uummataa cufaa intarneetii jechuun amma addunyaan kan beektu nullee kan beeknu qaama keenya akka mirga ilma namaa tokkotti fudhatamee kan jedhu addunyaanis kan beektu addunyaanis kan jeeqaa jirtu addunyaanis kan irra ilaalaa jirtu cufiinsi intarneetii uummata qofa otoo hin ta'in biyyattii guutuu akka rakkoon jiru rakkoon sun ammoo harka mootummaa oli waan ta'ee jiruuf intarneet blackout godhee jira mootummaan so isarrallee rakkoo guddaa geessee jira haasaa marii guddaa teessee jira uummannis addunyaan katti iyyaa jirtu so dimokiraasii fi intarneetii cufuuf duddaaf gara siigalee akka nama sirba deemeetiin shari'aa godhuu qabaa yookiin ammoo sirbuu hin danda'u jechuudha waan lama wal bira dubbachuu jechuudha. Gara kaaniin ammoo waa'ee paartilee opposition paartii liidarii gurguddoota akkasitti hidhuun sunillee olaatta jettee dimokiraasii farra dimokiraasiiti. Farra dimokiraasii keessaa inni guddaan tokko inni guddaan lamallee jettee fudhattee tokko intarneetii cufuuf nama mirga namaa ooggachuu akkasumas immoo opposition paartii mormituu hidhuudha jechuudha. Sunillee farra dimokiraasiiti. Dimokiraasiin walitti hin dhufu duddaaf gara walitti deemee jira. Garuu cal'isiisaa gaaffii ati jetteef tasuma hin cal'isiisu siigalee yeroo gabaabaa fi in dhukkaamsee jedha. Intarneetiin yeroo gabaabaa fi akka namni hafuura hin baafanne afaan isaanii hidhee hin jedha. Garuu namni afaan hidhee jechuun dagate jechuun miti ilmi namaa yeroo eeggataa jira yookiin gaafa afaan hiikamuuf yeroo eeggataa jira yookiin ammoo dhoohuuf deema jechuun afaan cuqqaalame yoo jedhee hafuurri gar tokkoon bahuun dirqama. Eventually ni baha haalli ammaa kuni haala ceesisuu dimokiraasii qofa otoo hin ta'in biyyattii guutuuf iyyuu dimokiraasii fi akkanumaan jiraachuun akka sirna duriitiitti ni jira. Akkasumatti itti fufuu danda'a natti hin fakkaanne. So walumaa galatti gabaabinni irratti sirna dimokiraasii walitti dhufaa yookiin ammoo biyya mootummaa yookiin biyyattii sana tasgabbeessuu danda'a kan jedhu akka ilaalcha kiyyatti yaada dogongoraadha. Addunyaanis kanuma ilaalaa jirti. Nutis kanuma dubbataa jirra. Mootummaan kun rakkoo uumame irratti akka waan soogidda naqaa jiru ibidda boba'ootti akka gaasa naqaa jirutti kan ilaalee jedha akka kiyyattan. Tole, hordoftoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromooti. Kan hordofaa jirtanii haala siyaasa Itoophiyaan amma keessa jirtuu fi miidiyaalee biyyattii keessaa haala akkamiin hojjetaa jiru kan jedhu irratti marii gaggeessaa jirra. Yaadas gaaffis yoo qabaattan nu barreessuu ni dandeessu. Mee gara gaaffii itti aanutti hin ce'aati obbo Qajeelaan OMN cufameeti kan jiru miidiyaalee jiran keessaati. Miidiyaaleen cufan biroonis kan cufaman kan akka Dimtsi Wayyaanee fi Tigraay Television jedhaman guyyaa jalqabaarra cufamaniiti kan turanii. Dimtsi Wayyaanee kan jedhu kan mootummaa naannoo Tigraayitiin gaggeeffamu jechuudha. Gara sararaatti yookaan tamsaasaatti deebi'uusaa ibsee ture yeroo gabaabaa booda. Tarii OMN biyyicha keessatti cufamuun mootummaaf furmaata fidu ni qabaa yookaan sagantaawwan kanaan dura darbaa turan mootummaa irratti komii akka kaasan godhaniiru jedhamee kan yaadamu yoo ta'e amma mootummaaf furmaata ta'a miidiyaa kana cufuun. Ani akka ogeessa miidiyaatti kanan ilaalu miidiyaa cufuun
akkuma sila seenaan kaafte intarneetiillee cufuun furmaata fida jedhee takkaa yaadamus eenyuyyuu akkasitti yaadu. Yoo dhugaan jiraate yoo dhugaan iftoominni yoo jiraate miidiyaadhuma sanaan furmaati dhufa jedhee yaada. OMN qofa miti kanneen kan biraan illee cufamanii garuu jarri kun gartee viktimiidha. Siyaasa biyya tanaa keessatti maalidha afaan Oromootiin viktimii ta'anii miidiyaaleen kan Dimtsa Wayyaanee soo fudhattee kan OMN soo fudhattee miidiyaaleen hawaasaa kan biraanis siyaasuma biyya sanaatu maraamartoo keessa jira. Utuu maraamartoon siyaasa biyya sanaan sirratiin kun sirrachuu hin danda'u. Mootummaan kan jedhu konsernii yookaan maayini yaaddoo nageenya biyyaan qaba jedheetu cufa yeroo cufa. Yaaddoon nageenya biyyaa sun tarii akka inni yaadutti akka ogeessa miidiyaatti miidiyaadhuma sana banuudhaan waan dhugaa ta'e agarsiisuudhaan kallattii iftoomina qabu dhugaa baasuudhaan fakkeenyaaf rakkoon qaqqabe maalirraa madde dhugaan isaa kanaa seeratti dhiyaateera qulqullaa'aa jira. OMN kan tamsaase sana ofiisaatiin deebisee akka sirreessu. Ofiisaatiin dhaamsasaa waan dogoggoree sana kanan akkas jedhe yoo dogoggoradha ta'e jechuudha. An dogoggora waan kana hidhee kanan himuu qabu. Inni qorannoo mootummaan gaafa baasuun ilaalla. Garuu yoo mallee dogoggoreera ta'e dogoggorri kiyya kana bakka kana akkas jedhe kun dogoggoradha kana sirreeffadhaa jedhee himuu qabaa jechuudha. Miidiyaan kan biraa kan Dimtsa Wayyaanees akkuma kanaa jechuudha. Garuu amma waa'ee dogoggoraa waa'ee qabiyyeen rakkoo ta'e fideetu hin taane bu'aadhuma siyaasa biyya sanaati. Miidiyaa cufuun garuu hin hammeessa. Maaltu hojjetamaa jira miidiyaadhaan dudduuba. Bor immoo ba'uunsaan oola. Ammayyuu ba'aa jira kallattii adda addaatiin wanni lafarratti ta'aa jiru jechuudha. Waan dhokatu hin qabu. Addunyaan keessa jirru addunyaa yookaan jaarraa odeeffannooti. Odeeffannoon karaa kamuu ba'uu hin danda'a waan ta'eef uummata odeeffannoo argatu sana waan dhugaa waan haqa qabeessa ta'e itti argisiisuuti moor deemokiraataa ta'a malee cufuudhaan furmaanni dhufu hin jiru. Itti amanee cufayyuu jedhee yaaduun al tokko murtee siyaasaati waan kontiroolii siyaasa biyya sanaa to'achuu yeroo dadhaban rakkoo keessa yeroo galu mootummaan kana godha jedhee yaada. Tole asumaan hordoftoonni keenyas hubannaa waa'ee kana akka argataniif jalqaba irratti kaasnee osoo ibsa irratti kennine jedhee kan yaadu. Qabiyyee yookaan gaaffiif deebii miidiyaan kamiyyuu ni taasisaa. Gaaffiif deebii taasisee guutummaatti miidiyaan hin dabarsu. Qabiyyee sana keessaa kutuu fi kutuu dhiisuu gama gulaalliitiin akkamitti ilaalta gabaabsitee ishee kana osoo hordoftoota keenyatti himte. Kutuu ni danda'a, dhiisuu ni danda'a miidiyaan kan jedhu. Mirgi sun immoo kan eenyudha kan jedhus itti dabaltee soo kaasta. Gulaalliin obviously ifadha waa tokko ogummaa ammaa barbaachise kutuu hin danda'u taanaan nama abbaan fedhe karaa gubbaa dhaabatee kaameeraadhaan waraabaa oolee qilleensa irra oolchuu danda'a jechuudha. Waa sadiif kutama wanni citu tokko dhimmoota sadii of keessaa qaba. Tokko qabiyyeen dubbatamu sun namicha sanas ta'ee hawaasa dhaggeeffatus ta'ee namoota yaada sanaan morman yookaan deeggaranis ta'e isaan irratti dhiibbaa akkamii fida? Dhiibbaa gaazexeessaan konserniin isaa yoo waan hamaa ta'e tokko fida ta'e dirqama irra seeratu isa gaafata jechuudha. Seerri yeroo isa gaafatu immoo kutuu isaatiif illee eegumsa godhaaf heera mootummaa irra jira. Keeyyata 29 irratti kana argita yookaan seera miidiyaa keessatti illee tarreeffamee argita. Gaazexeessaadhaaf eegumsi seeraa haa godhamu yoo mirga kanallee kabajuufiidhaaf yoo dhiibbaa yookaan hammeenya of keessaa qaba ta'e hin dabarsu hin hambisaa jechuudha. Namtichi gaazexeessaatti dhufee dubbatu sun kana dabarsi kana kutuu jedhee dirqisiisuu gonkumaa hin danda'u. Dhiibbaa akkasiis gochuu hin danda'u. Sammuu isaatiif yookaan seera biyya tanaatiif bitamaa ta'eetu ogummaa irratti hundaa'ee gulaalee keessaa baasaa yookaan immoo waan madaalamuu irra jiraatu yoo ta'e immoo akka qaamni biraan waan sana irratti ejjennoo qabu yookaan ilaalcha qabu akka calaqqisiisu gaafata jechuudha. Kun ogummaadha. Inni lammaffaan gaazexeessaan maaliif kutaa yeroodha. Fakkeenyaaf ammatti sagantaa daqiiqaa 20 qabattee sa'aatii tokko sa'aatii lama yoo dubbanne yeroo hammanaa keessatti dabarsuu hin dandeessu yoo ta'e piraayoritii kennita akka ogummaatti jechuudha. Odeeffannoo isa kaman dursa kennaa fi odeeffannoo isa kamin immoo
keessaa dhiisuu danda'a kan jedhu ogummaadhaan akkuma baranne jechuudha. Priority kennite keessaa hambistaa jechuudha. Kunis hojii gaazexeessummaati. Inni sadaffaan namtichumti yookaan qaamni si wajjin dubbate sun odeeffannoo nan kenne kun miidiyaarra ooluu hin qabu. Kanaaf miidiyaadhaan ala naa godhi yookaan dogoggoreen jedhee yookaan immoo odeeffannoon sun akka bahu hin barbaadu jedhee yoo sitti matee icciitii isaa sana eeguu fi sirra jiraataa jechuudha. Kan lafti atitti hin eegne jira yoo fakkeenyaaf dhimma mirga dhiibbaa mirga namummaa yoo ta'e dhimma corruption yookaan mirga qaama biraa miidha yoo ta'e yeroo sana gaaffii sitti ka'a. Maal jettaa? Okay, namichi kun akka hin dabarre maaf na gaafate? An kana qulqulleeffadhee madaaluu qaba karaa biraadhaan jettee deemuu dandeessa ta'a ogummaa keetiin. Kanaaf bu'uuratti waan sadan kanatu gaayidii si godha. Waa tokko kutuu fi itti dabaltee dabarsuuf jechuudha. Garuu an akka nu hubadhutti gaazexeessaan Hacaaluu dubbise even wantoota cituu qabaniin kan inni kunne jira jedhee yaadaan. Akka ogummaa kootiitti jechuudha. Meetti dabalee nuuf kaase. Booda kaasuun hin danda'amu yoo carraa naa kennite itti Asiin osoo kaastee darbitee fakkeenyaaf wantoota bu'uuraa ta'an privacy yookaan iccitii jireenyaa Hacaaluu wajjiniiti yookaan nageenya isaa wajjiniiti wantoota wal qabatan qabiyyee sana keessatti akka ogeessa tokkootti kan madaalte yoo jiraate mee osoo nuuf kaastee deebite gara gaaffii biraatti ceena wanta ta'edha. Tole. Asirratti waan hubachuu qabnu gaazexeessaan sun nageenya hawaasaa waliin jireenya uummattootaa akkaataa biyya sanaatti siyaasa rakkoo keessa biyya siyaasisee rakkoo keessa galtee jirtu waan taateef yeroo itti gaafatu sanatti wantoota qilleensarra oolan waan uummati dhaga'uuf deemu tanaaf itti gaafatamummaa guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf tarii gaazexeessaan kun waa'ee nama mootii durii kan biyya irratti waliin galle uummati Oromooillee kan yeroo hundumaa akka ijoo qabsoo isaatii godhatee ittiin gaaffii kaasaa jiru mootummaanii fi qaamoleen uummata Oromoo morman kanneen biroon immoo wanni kun sirrii miti jedhanii kan falman waan falmisiisaa akkasii nama Hacaaluu jedhamu gaafattee qilleensarra oolchuun utuu biyya an keessa jiraadhu kana ta'e rakkoo hin qabu. Biyya demokraasiidhaan xiqqoo ishee guddatan yookaan ilaa filameen yoollee dogoggoraa waa jedhallee seeraan olaantummaa seeraatiin bakka wanni hundumtuu sirrattuu ta'e kun rakkoo hin qabu. Kanaaf biyya olaantummaan seeraallee keessatti hin mirkanoofne biyya demokraasiin almost wanni isaa takkaa hin yaadamne biyya bu'aa bahiin siyaasa biyya sanaa maraamartoo hamaa keessa galee jiru lammiiwwan illee viktimii siyaasa biyya sanaa ta'anii bakka jiranitti. Waan akkasii yoo gaafattu yoonnee sitti deebisee kanan dabarsu maaliifi konsekwensiin isaa maal qaqqabsiisa kan jedhu yaaddee kan itti hambistu jira jechuudha. Kan akkasii an OMN duwwaa irratti darbaa jira jedhee yaadu. Kan akkasii guyyoo qofatu gaafate jedhee yaadaa hin jiru. Gaazexeessitoota hedduun kana gochaa jiru. Kan mootummaa isa booda kan mootummaa irratti illee kan darbe amma fakkeenyaaf waaltaa irratti darbeedhamee kan tamsa'aa jiru waa'ee waraanaa rasaasa adda adda isaaniitti naquutu irra jiraata mootummaan jedhee jeneraal Kaasaa Camadaa namni jedhamu kan dubbatee jechuudha. Yoo dhuguma dubbateera ta'e dhiifama maqaa namaa asitti kaasuun kooyyuu sirrii miti yoo dandeesse iyyuu keessaa baasuu dandeessa. Yoo dubbateera ta'e namni kun miidiyaan sun itti gaafatamummaa qaba akkamitti akkas jedhama kun maal dabarsa kun uummata keessatti maalu gara sanatti hin deebinaa tamsaasa sana waaltaa irratti darbuu hagammaatti ofiis hin mirkaneessine waanta ta'eef waan sooshaal miidiyaarra yookaan miidiyaa hawaasaa irratti darbaa turedha akka dubbate kan jedhu gara mootummaa miidiyaaleen mootummaas akka hojjechuu qabanitti hojjetaa jiru kanneen dhuunfaa akkamitti reeguleet ta'u yookaan buluu qabu hojjechuu qabu kan jedhu gara xumuraatti itti deebina. Mee adde Seenaa wantoota ibsamaa turan ajjechaa Hacaaluutiin booda jechuudha. Siyaasa biyyattii wajjin wal qabatee fulbaana 30 kan jedhu irra deddeebi'ee ka'aa kan tureeruun hin jira. Gama poolisiitiinis gama mootummaa biyya bulchaa jiruutiinis jechuudha. Tarii filannoon kun gara biraatti darbuunsaa yookaan yeroon heerri akka inni hiikamu ta'ee gara sanatti ce'uunsaa durumaatiin dhiphina yookaan gama siyaasaatiin tasgabbiin akka hin jiraanne godheeraa laata akkamitti ilaalte ati irra deddeebi'amee jechi kun ibsamaa wanta tureetiif jechuudha. Kanaan wal qabatee
tarkaanfii mootummaan fudhachuu qabu yookaan siyaasni biyyattii garam yoo akkam ta'es gaarii ta'a yookaan sirrata kan jedhus walumaan osoo nuuf kaaste. Ayyee meeqa fulbaana soddomaa sanii kaa'ama dubbatti kan haasee ta'e kanan siin jedha jalqabarraayyuu dubbiin ajjeechaan Haacaaluu irratti ta'ee qaama ta'een iyyootu ta'ee already rakkoo biyyattii dhoohuuf ukkaamamtee jirtu warnoonni akkam fulbaana guyyaatti filannoon fulbaanatti deemu achi booda immoo konstituushinumaan sun bulchiinsi biyyattii sanii clearly carraa hin kennineef yoo laaltee jettee akka filannoon kun mootummaan kun mootummaa muummicha ta'ee paarlamentiin kun akka yeroo hin dabarsine tasuma spacing kennineef waan cufee bira dabarse there's nothing waa'ee constitution keessatti wanni ati agartu hin jiru yoo kana ta'ee within waggaa shanan san keessatti carraan adda addaa ni jira sigalee dursitee filannoo kennuu paarlamentii diiguu kunniin ni jira keessatti garuu eega guyyaan sun dabreen boodatti tasuma wannan constitution hin kenne sun ammoo maal gasa eega constitution clearly kana siin kennine seeraan ala baate jechuudha gaafa seeraan ala baatee dalaguu jalqabdee wanni ati dalagdu marayyuu seeraan ala even so oduma constitution irra jiraatee jedhee seera san cabsite jechuudha laale fakkeenyaaf mana keessa nama jiru ani mana keessa taa'ee sin haasa'utti jira mana kana keessa hangam bahinitti diinni yookiin qilleensi hamaan na tuquu hin danda'u garuu gaafa mana kana keessa ala bahetti otoo gochaan angoo kunillee sirrii ta'ee mana sanii ala waan jiruufi fudhatama ummata biratti fudhatama addunyaa biratti fudhatama seeraa ala waan ta'eef seerri sun cabee jira seerri sun cinaan cabee cinaan hafe jechuu hin dandeettu eega sanii ala baatee jettee soo kanas inoo fudhatte mootummaan kuni paarlamentiin kun wanna san godhuuni seera san interpretation akkasitti dhiyeessuuni wanna seeraan alatti ilaalee jedha karaa kaaniin ammoo kan jette sunummaan rakkoo dhoo'insaaf ta'u jette I think sanuma natti fakkaata doon garuu baay'ee na sirreessi jedhee gaafii lammataa irratti of course ilaalika kanniin qarayyuu dhoohuuf ka taa'aa jiru dhoof sababa adda addaa kan ta'e gaaffii deebi'uu dhabu paartii PP uumamu kan namni akka Minilik kan akka Haile Sillaasee istachuun godhamuun isaa just rakkoon kun marti ummatni garaa gubee jijjiirama mootummaa bara 2018 kana kan fide ummata saniif ammoo wanni kun summiidha summii sanii qaama namaa irratti akka arguutti isumaa fayyadamaniiti I think ammallee kun duratti jedhee kan sababa guddaa kan ta'e jedhee ilaaluun. Adde Seenaa asumaan mootummaan ajjechaa Haacaaluu wajjin wal qabatee TPLF illee waliin kaasa himataa ture. Tarii kun dhuguma yakka qofaatti qorachuu fi wal dhabdee yookaan atakaaroo siyaasaa duraan ture sana walitti fiduun akkamitti ilaalte wal dhabdee qaamota lamaan gidduu jiru sana? Actually wanni kun yeroo baay'ee asitti illee Oromoo Faranjii biratti illee wannuma yeroo baay'ee haasa'amu anumaan iyyuu si galee yeroo balaan guddaa ka'u yeroo ajjechaan jeneraalicha illee ajjechaan pirezidantii naannoo Amaaraa illee du'uu jiru yeroo baay'ee warruma kanatti qubni qabama si galee warri kun duuba jiraatinna namni kun haarawaa wanni kun kan jiru ka beekuu qabnu mootummaa muummicha amma kan Itoophiyaa bulchaa jiru waggaa 2 biyya kanarra taa'ee jira waggaa 2 jechuun ammoo waggaa baay'ee dheeraadha bulchiinsa irratti mootummaan tokko yoo filame kan hin filamin yeroo gabaabaa fi akka biyya dabarsu kan dhufe xiisi yoo dhufee jedhe waggaa 5 qofa qaba so waggaa walakkaa ofii fudhatee jiru hayyima alatti filannoon alatti waggaa fudhatee jiru waggaa kana keessatti gaaffii kamtu deebi'ee kamtu hafee hojjette akkuma duratti deebi'ee dubbadhe sanii hin agarre akka nama akka Oromoo tokkotti akka namaa tokkotti jechuudha. Kun ammoo kaati jettee mootummaan kun yeroo baay'ee wannum uumu maraa fi wannum uumuuf illee quba nama biraatti qabee jira. It's like wanna sigal haala mijaa'ee fakkaata sigalee balaan yoo uumamee jedhu TPLF fi warra kanatti godhee kan jedhu garuu akka ilaalutti waa'ee ajjechaa Haacaaluutti walitti qabatee waa'ee hidhamtoota walitti qabatee ilaaltee jettee gochi godhamee jedhee wanni sun waan premeditated ta'e wannuma qaratti qophaa'anii hatattamaan OMN cufanii hatattamaan warroota opposition party qabanii hatattamaan ammoo sakatta'insa warra Haacaaluu mana sirbaa isaa irratti hidhamtoota namoota miidhamiinsa irratti wannuma pre-plan ta'ee carraa kanatti itti fayyadamna jedhee akkasitti ilaalee jira malee waan TPLF aangoo kan jiru fagoo kan jirtu kana qindeessiteetiin mootummaan akka kana godhu ani natti mul'atu akkasitti.